Bismillahirrahmanirrahiim. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkamitti tawbanna? Yeroo baay'ee tawbadhaa, tawbadhaa, gama Rabbii deebi'a. Yeroo baay'ee ni jedhama. Garuu akkamitti tawbanna? Akkamitti gara Rabbii deebina laata? Inshaallah deebii gaafii kanaa viidiyoo kana keessatti ilaallaa. Jalqaba Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala dhimma tawbaa wal qabatu wal qabsiisee maal jedha? Watuubuu ila Allaahi jamiican ayyuhal mu'minuuna la'allakum tuflihuun. Yaa mu'mintoota, warra natti amane, milkii yoo ka barbaaddanii jedha. Milkaa'uu yoo ka barbaaddan ta'e gama kiyya deebi'aa jedha. Tawbatuu jechuun maali? Gama Rabbii deebi'uudha. Gama Rabbii deebi'uun sababa milkiitii jechuudha. Kanaaf tawbaan sababa milkii wantoota nama ta'an keessaa isa tokko jechuudha. Cubbuu kamis dalagi. Cubbuu feete dalagi. Zambii feete dalagi. Hanga barbaadde Rabbii kee irraa fagaadhu. Garuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala balbala isaas ittiin cufanne. Balbala tawbaa nuu banee jira Rabbiin. Koottu gama Rabbii deebi'i. Anis atis ni dogongorra. Namni martuu ni dogongora jedha Nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam. Salaatas dhiistee yoo kan dogongortu ta'e, zinaa keessa buuteellee yoo kan dogongortu ta'e, hiriyyaa badaa kee waliin saahiba ta'uudhaan waan badaa keessa seentee Rabbii yoo kan cittee ka jirtu ta'e, koottu Rabbiin ofirraa siin kutu. Gama isaa deebi'i. Haga lubbuun tee baatutti, haga balballi tawbaa cufamtutti, Rabbiin tawbaa ofirraa nuun kunne, ofirraa nuun fageessine, koottuu gama Rabbii deebi'i. Akkamitti gama Rabbii deebi'a yoo qalbiin kee kan jedhu ta'e, inshaallah akkaataa armaan gadii kanaan gama Rabbii deebinaa jechuudha. Gama Rabbii deebi'e jedhamuudhaaf namni tokko arraba qofaan astaghfirullah, yeroo baay'ee astaghfirullah, astaghfirullah jedhee namni cubbuu tokko yoo dalage honna jedha. Akkasii miti. Tawbaa fi istighfaarri waan garagaraati. Wa an istaghfiruu rabbakum thumma tuubuu ilayhi jedha Rabbiin. Tawbaani waan istighfaararra dabalaa ta'edha. Namni tokko istighfaara erga godhe booda maal gochuu illee qaba? Tawbaa gochuu qaba. Akkaataa armaan gadii kanaan tawbaa godhani. Ulaagaa afur qaba. Ulaagaa afran kanneen guutaniitiin tawbaa gochuu qaban. Yookaan shuruuxa yookaan ulaagaa yookaan seera afurii guutaniitiin gama Rabbii deebi'an. Tokkoffaa, al-iqlaa'u ani dhanbi fawraa. Cubbuu irra jiran san irraa buqqa'u, irraa dhaabatudha. Fakkeenya, namni tokko salaata dhiisee yoo kan jiru ta'e, salaata dhiise san irraa buqqa'eetiin maal gochuu qaba? Salaata eegaluu qaba. Namni tokko arrabaan yoo ka kijibu ta'e, kijiba dhaabuu qaba. Arrabaan kijibaa garuu gama Rabbii deebi'e jedhee astaghfirullah, astaghfirullah yoo ka jiru ta'e hiikkaan qabu jechuudha. Namni tokko yoo zinaa ka dalagu ta'e, zinaa dalagu san dhaabuu qaba. Achi booda gama Rabbii deebi'e jedhama. Tokkoffaan maalidha? Cubbuu irra jiran san irraa buqqa'u, dhiisuudha, irraa dhaabatudha. Lammaffaa, annadamu alaa maa faata. Gaabbuudha. Waan dabre irratti gaabbuudha. Cubbuu kana maa dalage? Maalumaaf kijibe? Maalumaaf salaata dhaabe? Yaa Rabbii kiyya. Anummaan maaliif haadhaaf abbaa kiyya arrabse? Maaliif haadhaaf abbaa kiyyatti jalladhe? Jedheetiin gaabbuudha. Gaabbiin itti dhaga'amuu qaba. Athaalithu, al-azmu alaa adami al-awda. Sadaffaan itti deebi'uu dhabuu muratuudha. Inshaa Allah lamuu cubbuu kanatti hin deebi'u, lamuu hin kijibu, lamuu salaata hin dhaabu, lamuu haadhaaf abbaa kiyya hin arrabsu jedhee muratuu qaba. Murateetiin itti hin deebi'u jedhee qalbii isaarraa murateetiin gadi dhaabatuu qaba jechuudha. Yoo salaata illee ka dhaabee jiru ta'e, lamuu inshaa Allah salaata hin dhaabu. Yoo zinaa ka dalagu ta'e, lamuu inshaa Allah zinaa hin dalagu jedheetiin muratuu qaba. Afraffaan, irjaa'u huquuqi man zalamahu aw talabul baraa'ati minhum. Afraffaan, yoo ilma namaa qabe, wanti inni dalage kun waan ilma namaatiin wal qabatu yoo ta'e, fakkeenya qabeenya namaa fudhatee yoo jiru ta'e, qabeenya san deebisuu qaba. Fakkeenya, namni tokko qabeenya namaa fudhatee nama zolloome yoo kan jiru ta'e maal gochuu qaba? Waan nama zolloome san, fakkeenya qabeenya namaa yoo fudhate, qabeenya san dhaqee deebisaafi. Asuma taa'ee yaa Rabbi naa dhiisi jedhee ittiin deebi'u jedhee gaabbee maal jedhee qabeenya namaa yoo kiisii kaatee ka taa'u ta'e hin ta'u wanti akkasii. Maal gochuu qaba? Qabeenya namaa san deebisuu qaba. Birrii yoo fudhate, birrii san deebisuu qaba. Yoo dhahe, waan si dhahe san naa dhiisi jedheetiin gaafatuu qaba. Yookiin abbaa hin dhiisaaf yookiin dhaheetiin kafalatan illee. Kanaaf waan ilma namaatiin wal qabatu yoo ta'e ofirraa kafaluu qaba, ofirraa xumursiisuu qaba jechuudha. Malee raasatti osoo hin deebisin, qabeenya namaa osoo hin deebisin toobadhe jechuun sirrii miti jechuudha. Ulaagaan toobaa afran kanniini akkanatti gama Rabbii toobatan, akkanatti gama Rabbii deebi'an. Jalqaba cubbuu irra jiru san ni dhaabnaa, ittaansee maal goonaa? Lamuu ittiin deebi'u jennee murannaa hin gaabbina. Maalumaaf cubbuu kana dalagennee hin gaabbina, ittiin deebi'u jennee ni murannaa. Qabeenya namaa yoo ta'e qabeenya namaa san ofirraa galchinaa jechuudha. Tawbaan tawbaa ka jedhamu yoo akkana ta'edha. Namni tokko tawbate ka jedhamu yoo Rabbiif jecha dhiiseedha. Ikhlaasa qabaatuu qaba. Rabbiif jecha cubbuu san dhiisuu qaba. Fakkeenya namni tokko dalaguu dadhabeef jedheeti yoo ka dhiisu ta'e tawbaan jedhamu. Fakkeenya nama dhahuu yookaan nama zollomuu tokko humna hin qabu jedheeti yoo nama zollomuu ka dhiisu ta'e Rabbiin biratti itti gaafatamuu hin oolu. Maa jennaan Rabbii jechaa miti kan inni dhiise. Nama zollomuu san kan inni dhiiseef waan dadhabeef dhiise malee Rabbii jecha hin dhiifne. Kanaaf nama zollomuu eenyuuf dhiisuu qaba? Rabbiif jecha dhiisuu qaba. Namni tokko fakkeenya zinaa dalaguu waan dubartii hin arganneef jedhee yoo ka dhiisu ta'e, bakka hin argadhu jedhee yoo ka dhiisu ta'e tawbate hin jedhamu. Akkasuma mallee namni tokko tawbaan isaa tawbaa bareeda ta'uudhaaf cubbuun sun cubbuu fokkattuu ta'uu of keessatti beekuu qaba bakka. Cubbuun sun cubbuu fokkattuu dalagee maalumaaf dalagee ofii himuu qaba. Akkasuma mallee hiriyyaan badaa yoo dalagaa sanii akka isa oofu ta'e hiriyyaa badaa irraa fagaatuu qaba. Tawbaallee daddafeetii yeroodhaan saffisatti gochuu qaba. Akkasii wantoota fakkeenyaa gama maasiyaa kanaa cubbuu kanaatti nama oofan wantoota akkanaa kanneen illee irraa fagaatuu qaba. Tawbaan namaa qulqulluu kan namaaf taatu yeroo akkasiiti. Inshaallah gama Rabbii keenyaa haa deebinuu, ni milkoofnaa. Gama Rabbii deebi'uun sababa milkii wantoota namaa ta'an keessaa isa tokkodha. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'ala qul yaa cibaadiyya alladhiina asrafuu alaa anfusihim laa taqnaxuu min rahmatillahi nuun jedha. Gabroota kiyya kas cubbuu dalaguudhaan daangaa ofii dabartaniitiin cubbuu daladdanii daangaa ka dabartani rahmata kiyyarraa lubbuu keessan garaa keessan hin muratinaa jedha. Koottaa jedha natti koottaa jedha. Ani isinii araarama, cubbuu kamuu qabadhaa koottaa ani isinii araarama jedha. Yoo isin tawbaa tawbattan ani isinii dhiisaa jedha. Kanaaf gama Rabbii haa deebinu isiniin jedha. Rabbiin anaaf isinillee gama isaatti warra deebi'u nu haa taasisu. Tawbaa qulqulluu Rabbiin anaaf isinillee haa hiru. Jabaadhaa, yeroo gaarii isiniif haa ta'u. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.